Teessoo gaafannaan jeen Oromiya dhiiga lafeetiya biyya abbaa kiyya. Teessoo gaafannaan jeen Oromiya dhiiga lafeetiya biyya abbaa kiyya. Ilmi abbaa maleen dhalatu biyyaan qaba kan na booseestu onne tiyya jiru tiyya anaafis Oromiya. Oromiya, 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 Oromiya. Haadha hayyuu hugeessa mara yaa jaalatamtu biyya gootota. Eebbifamtu biyyee biyyarraa yaa Oromiya fakkee jannata. Ana kan kee an ilmi kee dhufaan jira ammasitu salaamata. Ana kan kee tokkichi kee dhufaan jira ammasitu salaamata. Dargaggoon kee mammagaalanii dhedheeruu afroo mudhii zinnaara. Shamarran kee babbareedina ilkee naannanii wayaan hareera. Arjooma kee anugayyuu namarara akkam goree sirraa tura. Arjooma kee anugayyuu namarara akkam goree sirraa tura. Teessoo gaafannaan jeen Oromiya dhiiga lafeetiya biyya abbaa kiyya. Ilmi abbaa maleen dhalatu biyyaan qaba kan na booseestu onne tiyya jiru tiyya anaafis Oromiya. Oromiya, Oromiya. Yaa quufsiftuu ala gaafira hundee kushati kan numiya. Yaa hangafee sirna waalaba kan dimookiraasii addunyaa kana. Rabbii wajjin soromaa fi eenyummaa kee nu ilmaan kee si tikfanna. Rabbii wajjin soromaa fi eenyummaa kee nu ilmaan kee si tikfanna. Si tikfanna. Teessoo gaafannaan jeen Oromiya dhiiga lafeetiya biyya abbaa kiyya. Teessoo gaafannaan jeen Oromiya dhiiga lafeetiya biyya abbaa kiyya. Ilmi abbaa maleen dhalatu biyyaan qaba kan na booseestu onne tiyya jiru tiyya anaafis Oromiya. Oromiya, Oromiya. Oromiya, Oromiya. Haadha hayyuu hugeessa mara yaa jaalatamtu biyya gootota. Eebbifamtu biyyee biyyarraa yaa Oromiya fakkee jannata. Ana kan kee an ilmi kee dhufaan jira ammasitu salaamata. Ana kan kee tokkichi kee dhufaan jira ammasitu salaamata. Dargaggoon kee mammagaalanii dhedheeruu afroo mudhii zinnaara. Shamarran kee babbareedina ilkee naannanii wayaan hareera. Arjooma kee anugayyuu namarara akkam goree sirraa tura. Arjooma kee anugayyuu namarara akkam goree sirraa tura. Teessoo gaafannaan jeen Oromiya dhiiga lafeetiya biyya abbaa kiyya. Ilmi abbaa maleen dhalatu biyyaan qaba kan na booseestu onne tiyya jiru tiyya anaafis Oromiya. Oromiya, Oromiya. Yaa quufsiftuu ala gaafira hundee kushati kan numiya. Yaa hangafee sirna waalaba kan dimookiraasii addunyaa kana. Rabbii wajjin soromaa fi eenyummaa kee nu ilmaan kee si tikfanna. Teessoo gaafannaan jeen Oromiya dhiiga lafeetiya biyya abbaa kiyya. Teessoo gaafannaan jeen Oromiya dhiiga lafeetiya biyya abbaa kiyya. Ilmi abbaa maleen dhalatu biyyaan qaba kan na booseestu onne tiyya jiru tiyya anaafis Oromiya.
Oromiyaa. Yoo yaa jennerra jaalatamu daawwattoota FiB nagaan keenya kabaja jaalala bakka jirtan maratti sina qaqqabu FiB'n magaalaa Finfinneerra kiloomeetira 114 imaluudhaan magaalaa Ambootti argamnee jirra gara lixa Oromiyaa jechuu kooti. Maaliif as dhufne? Magaalaa kana keessatti kolleejjota dhuunfaa baay'ee banamanii jiran keessaa hojii baruu barsiisutti bobba'anii jiran keessaa kolleejjiin Giloobaal umurii isaa waggaa 4 lakkoofsise kana keessatti hojiiwwan jaallatama guddaa argatan gama qulqullina barnootaatiin gama tajaajila hawaasaatiin waa gurguddaa hojjetee akka jiru namooti adda addaa odeeffannoo nuu kennaniiru. Waan nuyi dhageenye waan hawaasi naannicha haasa'u hammam dhugaadha haasa jedhu ilaaluudhaa fi gara geggeessitootaaf hundeessitoota kolleejjichaatti gorree waan isin daawwachiifnu muraasa ni qabaanna hanga xumuraattiin wajjin akka turtan abdii guddaan qaba. Kolleejjiin kun magaalaa kana keessatti maal hojjechaa jira? Mana sirreessaa keessatti magaalaa kana keessatti akkasumas immoo dhaloota haaraa qaree bobbaasuu keessatti hojiiwwan yookaan kolleejjiin kun ittiin maqaa dhaamu maaltu jira isa jedhu kan waliin daawwannu ta'a. Hanga xumura qophii keenyaatti nufaan akka turtan gamanaan isinaa feera Andaaneel Tasfaayitii seenaa lammii ogummaa teeknikaatiin nafaadha jira. Hanga xumuraattiin wajjin akka turtan kabajaanan isinaa feera. Turtii gaarii. Guddina biyya tokkoo keessatti dhaabbileen barnootaa gaheen isaan qaban olaanaadha. Biyyi barnoota malee guddatte addunyaa kanarra hin jirtu. Isa daldaluuf, isa qorannoo geggeessuuf, isa hawaa daawwatuuf, isa weellisuuf, isa ispoortii hojjetuuf hundaaf iyyuu barnootni murteessaadha. Itoophiyaa keessaa dhaabbilee yuunivarsiitii mootummaa 58 ta'an akka jirantu himama. Kan dhuunfaa ammoo 200 ol akka ta'an ni odeeffama. Hagayya bara 2009 akka lakkoofsa Itoophiyaatti magaalaa Ambootti kan hundeeffame kolleejjiin Giloobaal umurii gabaabaa keessatti barattoota hedduu godina Shawaa Lixaaf dhiyeenyatti argaman dhuunfatee akka galaanaa dambali'aa jira. Hundeessitooti kolleejjii Giloobaal keessaa kan amma geggeessummaarra jiran hojii geggeessaa olaanaan obbo Kumaalaa Baqqalaaf diiniin kolleejjichaa obbo Darajjee Baqqalaa kaayyoo hundeeffama kolleejjichaa akkas jechuun nuuf himanii jiru. Hunda dursee guddaa galatoomaa. Maqaan kiyya Kumaalaa Baqqalaan jedhama. Geggeessaa olaanaa kolleejjii Giloobaalii. Duraan dursee akka miidiyaatti daandii fagoo kana kuttanii dhuftanii sochii kolleejjiin keenya hawaasa kana keessatti taasisaa jiru hawaasa kana biraan gahuu keessaniif guddaa ulfaadhaa galatoomaa jechuun barbaada. Akkuma beekamu magaalli keenya magaala guddittii godina Shawaa Lixaati. Haa ta'u malee gara miidiyaattis haa ta'u beekamtii addaa guddaan qabdu teessoo miidiyaa garaagaraas miti. Isin kana cabsitanii dhuftaniit hawaasa keenya biraan sochii keenya gahaa jirtu waan ta'eef ulfaadhaa. Kolleejjiin Giloobaal magaala guddittii Amboo godina Shawaa Lixaa keessatti kan hundeeffame. Erga hundeeffame immoo waggoota dhiyoodha. Waggaa 4 qofaa jechuudha. Garuu waggoota arfan kana keessatti carraa hojii bal'aa hawaasa keenyaaf huumuu danda'eera. Kanaanis hojjetaa dhaabbii 55 ol akkasumas hojjettoota kontiraataa 80 ol liif carraa hojii huumee hojii sachii guddaa dhaabbata taasisaa jirudha jechuudha magaala kana keessatti. Kolleejjiin Giloobaal bara 2009 hayyoota dhaabbilee barnoota olaanoo keessaa walitti bobba'aniin kolleejjii hundeeffamedha. Hundeeffamni kolleejjii keenyaa kaayyoo gurguddaa lama qaba. Inni jalqabaa barnoota qulqullina qabu hawaasa keenyaaf laachuudha. Inni lammaffaan immoo tajaajila hawaasummaa irratti hojii fakkeenyummaa qabu gumaachuudhaaf taasisuudhaaf kolleejjii hundeeffamedha. Kaayyoo gurguddaa kana lamaan qabatee jechuudha. Bara 2010 ministeera barnootaaf beeltoorraa heeyyama erga argatee booddee kolleejjichi ogummaa adda addaatiin leenjii kennuu eegale. Egaa akkuma bara 2009 gayya keessa hundeessineen bara 2010 ministeera barnootaa fi baalataa Oromiyaa irraa beekamtii arganneen ogummaa digiriin ogummaa 5 neersingii, ikonoomiksii, bizinesi manaajimentii, akaawuntingiin akkasumas kompiitar saayinsiin TVT pirogiraamii yookaan sadarkaa baalataa'uutiin muummeewwan 8 meedikaal laaboraatoorii, neersingii, sarveeyingii fi akaawuntingii and baajet sarviisii fi kanneen biroodha. Baruma sana leenjii kana eegallee amma marsaa 3ffaaf illee guyyaa kaleessaa eebbisiifne hanga ammaatti barattoota 5,000 ol ta'an
leenjisaa turreerraa leenjisaas jirra jechuudha. Koolleejiin Giloobaal tibba darbee kanas barattoota 1870 sadarkaa digirii jalqabaa fi gulantaa yookaas immoo TVtiin dhiyeessisee jira. Teessoon gaafa naan jeen Oromiyaa, dhiiga lafeetiyya biyya abbaa kiyya. Ilmi abbaa malee. Hayyigaa daawwattoota keenyaa turtiin Koolleejii Giloobaal keessatti taasisaa jiru yookaan isin daawwachiisaa jiru ammallee akkumatti fufettiidha kan jiru. Iddoon amma itti argamnu kutaan kun ammoo kutaa meedikaal laabiraatoorii jedhamuudhaan kan beekamu kan Koolleejii Giloobaaliiti. Koolleejii kana keessatti egaa maaltu hojjetama? As keessatti barattoota eenyu fayyadu tajaajilama? Haalli isaaniittiin as keessatti barumsa isaanii yookaas immoo laabiraatoorii isaanii fayyadaman akkamiidhaas jedhu ogeessi laabiraatoorii Koolleejii Giloobaal as na cinatti kan argamudha. Isaa wajjin isarraa ammoo waan odeeffannu isin biraan geenya. Maqaan koo Dhugumaa Nagasuun jedhama. Meedikaal laabiraatoorii asistaansiidha. Kutaan kun kutaa meedikaal laabiraatooriiti. Barattoota kutaa kana keessatti barnoota gaarii, milkaa'insa gaariidhaan meeshaalee guutummaa guutuu qabnuun barsiisaa jirra. Barattoonni keenya as keessatti guutummaa guutuutti barnoota gahaa meeshaalee guutuudhaan inni kun maayikirooskooppii jedhama. Maayikirooskooppiidhaan wantoota ijaan hin mul'anne ilaallee kan ittiin adda baasnudha. Kanaaf koolleejiin keenya koolleejii gahaa, koolleejii barbaadamaa, koolleejii hawwatamaa qabna. Barattoonni keenyas barattoota milkaa'insa qaban akkasumas yeroodhaa yerootti jijjiirama guddaa kutaalee kana keessatti kan argatanidha. Meedikaal laabiraatooriin ija hospitaalaati yookaan ija ogeessaati. Kana kan jechisiisu ogeessi tokko kutaa laabiraatoorii irratti hundaa'eeti kan inni qoricha garaagaraa kennuu danda'u. Akkasumas laabiraatooriin daayiginoosis yookiin yeroo adda baasu dhukkubni tokko tiruu rizaaltii wanta ta'edha. Guutummaa guutuutti waan qabatamaadha kutaa laabiraatoorii keessatti kan laallamu. Kanaaf barattoonni iddoo keenyatti baratan yookiin koolleejii keenya keessatti baratan guutummaa guutuutti barnoota gahaa argatu. Bahaniillee hawaasa isaanii yeroo tajaajilan rizaaltii sirriidha kan isaan baasanii adda baasan. Kanaaf keemikaaloonni garaagaraa jira as keessa isteeningii wantoonni garaagaraa guutummaa guutuutti meeshaalee gahaa qabna. Barattoonni keenya gammachuu guddaadhaan kan koolleejii keenya keessatti baratan. Maqaan koo barsiisaa Yohaannis Sirbaadha. Hojjetaa laabii kanaadha. Kutaan kun kutaa piraaktikaalii kan barattoota narsii duwwaadha jechuudha. Barattoonni narsii tiyoorii fi piraaktikaala kan isaan baratanii kilaasii isaaniitti tiyoorii erga baratanii booddee bakkee kanatti immoo piraaktikaala. Waan tiyooriin baratan sana bakkeetti appilaayii godhaniidha jechuudha. Akkuma isin argaa jirtan meeshaan as keessatti argamu baay'eedha. Akkuma kana dooliin garaagaraa illee ni jira. Kun immoo barataan tokko akka namaatti kan irratti hojjete gaafa asii xumuree ba'u immoo nama irratti jechuudha kan inni hojjetu. Kun akkuma lubbuu qabutte jechuudha kan irratti hojjetamu. Waan akka lubbuu hin qabne otoo hin taane gaafa barsiisnus barataan gaafa hojjetus akka waan nama lubbuu qabutte jechuudha dooliin kun. Meeshaaleen as keessa jiran hundumtiyyuu immoo kan barattoonni narsii ittiin baratanidha jechuudha. Al takkatti barattoonni baay'inaan jiru kutaa kun keessatti kutaa barnootaa osoo hin taane kutaatti piraaktikaalii hojjetanidha waan ta'eef ramaddii qabu. Yeroo ramaddii isaanii sana barataan kam osoo hanqinan godhatiin dhufee kutaa kana keessatti shaakala jechuudha dabaree isaaniiti. So kutaa kana keessatti yeroo baratan barattoonni keenya gaaffii wanta isaanitti ta'u akka bahanii hawaasa irra kennee guutummaa guutuutti deebii gaarii argatu. Deebii gahaa argataniiti kan isaan bahanii hawaasa isaanii tajaajiluuf waan bahaniif hospitaala tokko keessatti ija hospitaalaati akkuma dura jennee dubbanne hospitaala sanaaf ija ta'uu qabu waan ta'eef guutummaa guutuutti waan isaan barbaachisu as keessatti leenji'u. Sababa sanaaf waan isaan rakkisu hundumaa gaaffii gaafatu. Yeroo gaaffii gaafatanii deebiin isaanii deebii gahaa deebi'a. Barsiisota hayyuudhaan kan nuti barsiifnu waan ta'eef. Akkam goreen sirraa tura arjooma kee anu gayyuu nama rara akkam goreen sirraa tura teessoon gaafannaan jeen Oromiyaa dhiiga lafeetiyya. Kanaaf Koolleejiin Giloobaal jechuun ambaasaadara barnootaa jechuun hin danda'a 100%. Maaliif Giloobaal Koolleejiin yeroo ammaa kana
akuma mootummaan keenya mootummaan Itoophiyaa qulqullina barnootaa irratti xiyyeeffate isaanillee qulqullina barnootaa irratti xiyyeeffatanii hojjetaa jiru jechuudha. Kenni barnoomsa isaaniillee hayyoota yuunivarsiitii amboo waliin ta'uudhaan beektota yuunivarsiitii amboo wajjin ta'uudhaan kan isaan qindaa'anii nu barsiisaa jiranii jechuudha. Nuti immoo isaan irraa baranne waan ta'eef dhaloonni isaan irraa baranne kun immoo isaan caalaa waa uumuu qabna. Fakkeenyaaf isaan irra kolleejjii kana uumaniiru. Nuyi immoo boor warra asii baranne kaampaanii garaagaraa uumne biyya keenya kana tajaajiluu qabna. Yoo nuti waan uumne namni dhufee waan uumu. Kanaadhaaf kolleejjiin kun qulqullina barnootaatti fufee kana akka kanaatti yoo deeme sadarkaa biyya keenya irra darbee sadarkaa Afrikaa sadarkaa addunyaa irra ga'uu hin danda'an jedhan. Ilmi abbaa malee hin dhalatu biyyaan qabaa kan na boosseestu onne tiyyaa jiru tiyyaa. Anaafis Oromiyaa, Oromiyaa, Oromiyaa. Yaa quufsiftuu alagaa firaa hundee kushati. Kolleejjiin Giloobaal barumsa qulqullina qabu kennuu cinatti ijoollee maatii harka qalleeyyii keessatti dhalatan tolaan akka baratan taasisaa jira. Akkasumas magaalicha keessatti mana harka qalleeyyii haaromsuu, qulqullina magaalattii eeguu, yeroo uummanni Oromoo naannoo Somaalirraa buqqaanis birrii miliyoona tokko ol baasuudhaan mana ijaaruufiidhaan sochii tiraafikaa keessattillee kolleejjiin Giloobaal ga'een inni qabu guddaa ta'uu geggeessitoonni kunneen ni dubbatu. Hojiin baruuf barsiisuu cinaatti baay'inaan kan irratti bobba'anii jirru fakkeenyummaa gaariis taaneetti kan jirru hojii gurguddaa lama. Tokko hojii tajaajila hawaasummaa yookaan koominiitii sarvisii kan jedhamu. Hundeeffamni keenya hojii idileen isaa baruuf barsiisuu haa ta'u malee hojii hawaasummaa garaagaraa irratti dhaabbanni keenya sochii cimaa taasisaa jira. Kanaaf immoo hawaasti magaala keenyaaf godina kanaa ragaa guutuu nu bahuu danda'a. Namoota bara 2009 keessa namoota naannoo Somaaliirraa nu jalaa buqqaan isaaniif mana ijaarree baasii qarshii naannoo miliyoona tokkoo baasuudhaaf. Mana ijaarree mana abbaa manaa isaan gochuu dandeenyeerra. Akkasumas halka qayyeellii magaala kana keessa jiraniif yeroo garaagaraatti deeggarsa garaagaraa taasisaa turreerra. Bifa barnootaa keessatti immoo barattoota 300 oliif carraa barnoota bilisaa yookaan iskoolaarii kennanii barsiisaa jirra. Akkuma beekamu eebba kaleessa eebbisiisni irratti illee barattoota 400 barattoota bilisaan kolleejjii keenya keessatti barachaa turanidha jechuudha. Kolleejjiin Giloobaal barsiisotaan hundeeffamuu isaa fi wanti gurguddaan sadii adda akka isa taasisu hundeessitoonni kun nuuf himaniiru. Waanneen gurguddaan sadii adda nu taasisa. Tokko barsiisotatti hundeesse qulqullina barnootaa irratti xiyyeeffannoo guddaa laanneeti kan jirru. Barsiisuu duwwaamini waan ta'eef bahee barataan asitti baratu ogummaa argatuun. Adda dureedhaan hojii argachuu waan qabuu fi qulqullina barnootaa irratti ka'umsuma irratti sirriitti hojjenna. Barsiisonni keenya hanga PhD'tti kan jiran kan barsiisan jechuudha. Barsiisota siinarii ta'an qabna. Gama biraadhaan kan adda nu taasisu hojiiwwan koominiitii sarvisii irratti darbee darbee kan ittiin qeeqamnullee isin akka inni jiyoodha malee akka dhaabbata barnootaa mini. Dhaabbanni barnootaa baay'inaan biizinasii firaan godhaa. Isin garuu investimentii gurguddaa hawaasaaf geggeessitu hawaasaaf baastu kan jedhanii hin qeeqamna. Kuni adda nu taasisa koominiitii sarvisii irratti hanga ammaatti yoo xiqqaate waggaa 3 kan hin guunne keessatti naannoo miiliyoonii 4 ol baasneeti jechuudha. Bara 2011 hawaasa keenya naannoo Somaalee irraa buqqaanii bara 2009 buqqaaniif 2011 maatii 12 qarshii 1800 ol baasne. Mana jireenyaa 12 ijaarree laanneefiiti jirra. Mana sirreessaa godina Shawaa Lixaa keessatti sirreeffamtoota seeraa artistii kabajamaan keenya qubee barsiisuu jalqaban artist Haacaaluu Hundeessaa. Kolleejjiin Giloobaal garuu digiriidhaaf leevel 4dhaan sirreeffamtoota seeraa achi keessatti barsiisaa ture. Marsaa lammeffaadhaaf kaleessa eebbisiifnee jirra jechuudha. Kun xiyyeeffannoo addaa. Goonee kan fudhanne waan ta'eef kolleejjii keenya adda taasisaa inni yaadna jechuudha. Yaa quufsiftuu alagaa firaa hundee kushatii kanumiyaa yaa hangafee sirna waadabaa kan dimoo. Egaa dipaartimentii yeroo filatamu maarket ni assessmentii geggeeffama fedhii gabaatti qoratama.
awasni mal barbada carran hoji departmenti kamti carra hoji qaba anje qoranno ti geffa ma qoranno kana geggesine ogu male kana filanne san manjal qamne yechuda sunimmo milkaate jira kantiban magala ambo obbo sailu derebsa hoji tajajla hawasumma kollejin global hoji chajruf galata gudda kollejji kanaf galshani fijru akka magalambotti kollejjota heddo jira kan umri dheera qaban jira gababas qaban jira kollejjin global magalambo kessatti kanundaye yero gababada hojeninni gudde hojjetummo hoji gudda baru barsiisu buketti hoji magala kanafana gama dinagdeedan gama hawasummatin deggersi sangodani ummata kana kee sagalani deggaran kollejjota kana fille barumsa kan tawuda kananna jen wan qabatama lafarratti hojjetanida bari barsiisu keesatti namota arka kallejjitaani fi jolle barachu daddaban simachuudan embarsiisa barumsa indikennus namusan kollejjin suni namusanis kamagala keenyatti wan gaarida lamafa namo tarka qalleyi yero waamichi godamef oto magallu wanin jedin wana kasi hojjenna jedani ummata ke segalani harka qalleyi de garudan geejji baratti de ger sadadda isan godan dabalatan man harka qalleyi jaarudan ka hawasumma ke settimo barubarsi sulle amma dakani manasirisa ke settille hojjetan dabalatan klabi sporti magala kenya ratille mallaka sanitin de garu koreta anille koreta ani kore klabi sporti kenya magalambo barana geba fudate sadarkan sawul gudate ratte qarshi sakenni ala koreta udane sojjechu dabalatan magalle kunille koresa na biro otonkenni yamamuta ani ham biro nargamutteren wajir argamutteren wajir lekenani wana iyo iyo kesa kanin kaso chaala kanaf wana kasida kanu jetani kollejin gun kolleji of otontani awasa kesa gale boroso jetu barumsa warakanif taw jenneti kayanno akamagala kenyatti misomas dinagdes hawasumas bakawamanit bekeltu dabu kesat ashara magarisa barano jetame kana kesat addurumala hirmatani oji gudda kanu jetan wantaif qulqullina irratti qulqullina magaalaa irratti isa kana namoota harka qalleeyyiidhaafis bakka itti daldaalan waan daddaa hojjetan sheedii adda addaas deeggarsa godhani yeroo ture keessatti immoo namoota buqqaanii dhufaniifillee haga mana ijaaruutti kana deema waan ta'eef kolleejjonni kaanis kanarraa baratanii kanatti hojjetan kaanis jiru garuu adda durummaadhaan hawaasa keessatti magaalaamboo biratti akka bulchiinsa magaalaambootti galata guddaadha kan qabnu. Kollejjin Global ulee jaalalaaf tokkummaa kan ta'e sochii ispoortii magaalaa amboo qabbanaa'e ture keessattis haara'umsa guddaa fidee akka jiru geeba baay'ee waajjira isaanii keessa tuulamee jirurra hubachuu dandeenye jirra. Inni kabiraan sochii ispoortii akka godina kanaatti du'ee ture badee ture deebisnee kaasna kan jennu ga'ee keenya taphachuu qabna kan jennu. Sochii ispoortii irrattis bal'ina hirmaachaa jirra. Irra caalaatti garuu tajaajila koominiitii sarviisii irratti hojiiwwan gurguddaa hojjennee jirra. Ammas hojjechaa jirra jechuudha. Hundaa olitti kolleejjiin Giloobaal dhaabbilee barnootaa biroorraa wanti adda taasisu wanta eenyuunillee yaalamee hin beekne mooraa mana amala sirreessaa godina Shawaa Lixaa keessa seenuun sirreeffamtoota seeraa sadarkaa digirii jalqabaaf gulantaatiin barsiisee marsaa lamaaf eebbisiisee galata addaa argatee jira. Kan biraas mana sirreessaa godina Shawaa Lixaa keessatti barattoota qabna. Sirreeffamtoota seeraa barsiisaa jirra. Kolleejjiin kun hundeeffamni isaa waggoota afuraa ta'u malee sochii kolleejjonni waggoota baay'ee dura hundeeffamanillee taasisaa hin jirre. Hawaasa kana keessatti taasisaa gumaacha guddaa gochaa jira. Daareekteerri qajeelcha mana amala sirreessaa godina Shawaa Lixaatti inspeektara olaanaa kan ta'an inspeektar Xurunaa Nadhasaa kolleejjiin Giloobaal waan kolleejjotaa fi yuunivarsiitota biroo fakkeenyummaa qabu hojjetan jechuun dubbatu. Tole isinis galatoomaa
akkaataa kanaan dhuftanii waan jiru nu ilaaluudhaaf bakka kanatti argamuu keessaniif galata guddaa qabdu. Ittaansuudhaan maqaan koo inspektar olaanaa turuunan dhasaan jedhama. Hoogganaa mana sirreessaa godina Shawaa Lixaati. Akkuma beekamu manni sirreessaa wantoota gurguddoo sadii irratti hojjeta. Inni tokkoffaan sirreessuu sirreeffamaa seeraati. Inni lammaffaan nageenya mana sirreessaa mirkaneessuudha. Inni sadaffaan immoo mirga namoomaa sirreeffamtoota seeraa kabachiisuudha. Kana keessatti egaa hojiin guddaa fi inni olaanaan sirreessuu sirreeffamaa seeraa keessatti sirreeffamtoota seeraa ogummaa adda addaatiin leenjisuudha. Barumsa qalamaatiin leenjisuudha. Akkuma beekamu manni sirreessaa keenya sirreeffamtoota seeraa barumsa bu'uuraa irraa kaasee amma digirii calqabaatti barsiisaa jira. Koolleejiin Giloobaal faana yeroo lammaffaadhaaf sirreeffamtoota seeraa leevelii arfaffaa irraa kaasee hanga digirii calqabaatti waliin eebbisiisutti jira. Yeroo calqabaatiif leevelii arfaffaadhaan barnoota gosa adda addaatiin sirreeffamtoota sagal waliin eebbisiisnee jira. Yeroo guyyaa irraa immoo sirreeffamtoota 10 digirii calqabaatiin sirreeffamtoota 8 immoo TVT'dhaan waliin eebbisiifnee jira. Kana keessatti egaa hojii kana keessatti Giloobaaliin hojii guddaa hojjeteera jechuun ni danda'ama jechuudha. Seenaa guddaadha kan inni hojjete. Akkuma biyya keenyaatti illee kan hin jirre sirreeffamtoota seeraa digiriidhaan barsiisan eebbisiisuun kan hin jirre. Yeroo calqabaatiif Giloobaaliin akkaataa kanaan barsiisota haala mijeessuudhaan gara mana sirreessaatti ergee waliin barsiifnee baasnee jirra jechuudha. Koolleejiin Giloobaal barsiisota sadarkaa barnoota olaanoo keessatti muuxannoof ga'umsa qabaniin barnootaaf leenjii sadarkaa adda addaan kennuuf bara 2009 hundeeffame. Bu'uuruma kanaan bara barnootaa 2010 irraa eegalee beekamtii ministeera barnoota olaanoof baalataa Oromiyaa irraa argateen sagantaa digiriin muummeewwan 6 akkasumas sagantaa TVT'tiin muummeewwan 7 barnootaaf leenjii laachaa jira. Dabalataanis ogummaalee 15 irratti wiirtuu madaallii ga'umsa ogummaa yookaan siyoosii seenter ta'uun uummata keenya tajaajilaa jira. Eebbifamtoonni leenjiif barnoota isaanii xumuranii seenetiin koolleejii keenyaa akka eebbifamaniif guyyaa har'aa eebbaaf dhiyeesse sadarkaa digiriin muummee ekonoomiksii, akkaawuntiing and faayinaans fi bizinees manaajimentiin dhiira 360, dhalaa 404, waliigala 764 yommuu ta'an sagantaa TVT'tiin muummeewwan neersingii, meedikaal laaboraatoorii, sarveeyiin, HNS, daataabeez adiministireeshin, sekireetiraal saayinsii fi akkaawuntiing and baajet sarvisiin dhiira 500, dhalaa 666, waliigala 1106 yoo ta'an akka waliigalaatti guyyaa har'aa eebbifamtoota digiriif TVT baay'inni isaanii 1870 ta'an eebbaaf dhiyeessineerra. Kanneen keessaa barattoonni 104 barnoota bilisaa yookaan iskoolaarshiippiin kan baratanidha. Kabajamoo eebbifamtootaa, eebba keessan guyyaa har'aa adda kan taasisu mana sirreessaa godina Shawaa Lixaa bakka artistii kabajamaaf jaallatamaa keenya kan ta'e artist Hacaaluu Hundeessaa sirreeffamtoota seeraa qubee barsiisuu jalqabe keessatti koolleejiin Giloobaal ammoo sirreeffamtoota seeraa sadarkaa digiriif leeveliin barsiisee xumursiisuun guyyaa har'aa eebbifamtoota addaa taasisee eebbaaf dhiyeessee jiraachuun eebba keessan adda taasisa. Sirreeffamtoonni mana amala sirreessaa koolleejii Giloobaal irraa eebbifamanis yeroo isaanii jalaa gubachuuf yaadda'aa turan keessatti koolleejiin Giloobaal dafee waan isaan qaqqabeef egeree isaaniif abdii haaraa akkatti hore dhugaa ba'u. Wabii Gonfaan jedhama. Ani sirreeffamaa seeraa godina Shawaa Lixaa Amboo jiraatudha. Egaa hunda duraan dursee kabajamtoota eebbifamtoota guyyaa irraatiin bagattiin siin ga'e bagattiin keenya jechuun barbaada. Egaa gammachuu koo agana jedhee tilmaamuu hin danda'u. Maaliif seete bakka rakkate tokkotti naftuu haalli mijachuu baatus haaluma sana keessa teessee kaayyoo qabaatte yoo ta'e galmanni geessaa jechuudha. Kanumaafuu gara fuulduraatti warreen mana sirreessaa biraarra jiranillee dhufanii
mana sirreessa godina shawaalixaa keessatti koolleejii giloobaaliin gargaarsa cimaa waan nu gochaa jiruuf dhufanii carraa kanatti abdii kutachuu dhiisanii dhufanii boru dorgomaa ta'uuf saba isaaniitiif dorgomaa ta'uudhaaf dhufanii akka baratan dhaamsa dhaamuu barbaada. Akkasuma egaa wanti hundumtuu bu'aa bayii qabaa siin jedheera. Dadhabbii qabaa jechuudha. Sitti toleen miti jalqabumayyuu lafichi hin beekamaa jechuudha. Isa keessa teessee immoo boru dorgomaa tokko ta'uuf nama kaayyoo ta'uutiif wantuma ulfaatu sana keessa teessee galma ga'uudhaan jedha osuma ulfaatu. Egaa ani dura barataa yuunivarsiitii waggaa lammaffaan ture jalqaba yeroo lafa kan hin galiin dura barataa fayyaan ture. Gaafa ta'iin taaneen karaan beekamneen uumame akkuma carraallee obboleessi qodheeressaa gonfaa kan jedhamu asuma keessa waliin jirra jechuudha. Eebbifamaadhuma guyyaa irraati. Egaa amala sanarraa fooyyooftee wanta sanaaf irraa ceephuu baate kaayyoo kana ga'uun hin salphataa jechuu barbaade. Jecha ittiin ibsuun qabu maaliif seetan? Lafa kana keessatti hin baratamaa miti baateetuma deemuuf waan sodaachisaa ture jechuudha. Egaa barnoota kana barachuu kootiif akka ittiin ibsuun qabu gaayyee miiran ittiin ibsuun qabu sila ta'eef jechuudha. Ilmi abbaa malee hin dhalatu biyyaan qabaa kan na boose. Maqaan kiyya lammii iddoo shaakadisaa kan jedhamudha. Ani eebbifamaa giloobaal koolleejii ta'ee damee kilaasii mana sirreessaa godina shawaalixaa amboorraati. Egaa haalli jiru bakka sanaa amma hin ulfaata. Haalli jireenyaallee haalli mijataa keessatti miti. Waa hundi kan ta'u garuu waa hunda gochuuf haala dadhabbii keessa dhaabbatanii firii gaarii barbaadu malee haala tolaa keessa dhaabbatanii firii gaarii barbaadanii nu garuu yeroo sana asii keessa haalatti illee barnoota kaayyoo ni qabna ture. Yeroo garuu dogoggoraa yeroo tokkoon bakka sana kan jirudha. Ergachi gallees kallattii adda addaatiin dhiibbaa goonee akka carraa barnoota kunuu kennamuuf waajjira mana sirreessichaa waliin adeemsisaa ture. Ergaa achiitti deemsifamaa turellee yaada keenyaaf gaaffii keenya nu fudhatanii isaan akka unillee carraa guyyaa har'aa kana hin geenye firii ittiin bara dheeraas dadhabnees turre guyyaa har'aa akka agarru kan nu taasise waajjira sanadha. Isaanis asiin dhaabbata giloobaalii koolleejii dubbisanii giloobaal koolleejiin illee ayyamamaa ta'ee ani namoota dhokataniin nan barbaada lafa dhokataniiti namoota baasuun barbaada waan jedheef dubbifate kabajaan isaanirraa fudhanne guyyaa har'aa kana geenye eebbifamaa guyyaa har'aa taane. Akka itti gammachuu akkasii arguu keenyatti humnaa ol gammachuu keenya jecha ittiin ibsinus akkaataa ittiin ibsuus hin qabnu garuu nuni galata kan geessifachuu qabnu hunda dursaa rabbii guyyaa kana nuu kenneef galata guddaa kennu barbaanna ixaansee maatii keenya illee utoo hin baratiin barnoota nuuf hawwanii akka hin barannu guyyaa kana nuu kenneef isaaniif galata guddaa qabna akkanumaan illee waajjira bakka sirreessaa adabbiitti nutti kenname turre sana keessatti akka nuni. Lammii gaarii taanee boru lammii gaarii keessatti gumaacha biyya kana keessatti bu'aa tokko finnee lammii tokko taanee akka hin jiraannuuf warra carraa kana nu kenneef akka hundumaatti waaqa gaditti galata guddaa qabu waajjira sanaaf illee galata guddaa geessuun barbaadan. Anaagaa yeroo guyyaa har'aa ilaalu waan ani umurii koo dabarse yookiis immoo carraan ittiin waan akkasii jedhee duuba koo deebi'ee egaa bulee jiru. Amma yeroo mana barbaachisutti waan tan argachuu qabu argaa dheera jedheen gammadan karaa kootiin gammachuu guddaatiin. Egaa asii bahee uummata koo tajaajilu akkasumas immoo barnootan irraa dhufe digirii isa akkaawuntiin ganda faayinaansii waan an fudheef isa lammaffaa immoo barnoota koo fayyaa sana carraa maastarsiitiin asii bahee ittiin fudhachuun barbaada. Uummata koo kisuuf anillee yoo dogoggoraa argellee bakka hin argetti nama rakkoo godhu yoo hin argellee dhiisi kun jalinadha jedhee amman. Hubannaan argadheetiin nama duuba jirullee dhalootaaf waan dhaamsa guddaa hin qaba. Maaliif barnoota kanaanis ta'ee namoota wajjin jiraadhu wajjinillee booda dhugaadhaa amma dandeettii kootti amma ogummaa bakka kanatti fudhadhee bahettiinis lammiin tajaajilus ta'ee lammiin ani boru keessa jiraadhu keessatti erga guddaa hin qabaaf isaaniif faan. Koolleejiin kun mana amala sirreessaa seenee gaafa barsiisu kaffaltii tokkollee akkan argannes inispeektar Xurunaa Dhadhasaa dubbatanii jiru. Koolleejiin kun kaffaltiin hin argatu hin jiru. Bilisaan kan isaan barsiise jechuudha. Sirreeffamaan seeraa harka mootummaatiin kan jiru. Waanti inni qabu waanti inni fidee kaffalee baratu waan hin jirreef tolaan kan inni barsiise. Kana qofayyuu miti. Miseensi yookiin hojjettoonni keenyallee hedduudha. Guyyaarraa kan eebbifaman yoo xiqqaate hojjettoota garaa 8-9 kan ta'an har'a kan eebbifamanii jiranii. Hojjetaan keenyallee ga'umsa argatee akkaataa ittiin kenna tajaajilaaf hojjeeffatuuf baay'ee isaaniitiif iskoolarii kennee itti barsiisaa jira jechuudha. Kaffaltii walakkaa kaffalanii hojjetaan illee haalli ittiin deeggaramee barataa jirtu jira. Sirreeffamaan seeraa garuu bilisaan kan inni barsiise.
bilisa barsiise waan guddaadha jechuudha kun nuti amma kutaa 12tti barsiifne qabxii olaanaa fidanii iddootti barsiifnu dhabnee yeroo faana rakkataa jirrutti haalli mijataa miti isaan immoo barsiisota isaanii as keessatti erganii nu faana taa'anii barsiisuun isaanii waan guddaadha fakkeenya guddaadha kolleejjota biraatiifillee yuunivarsiitiifillee waan fakkeenya ta'uudha waan ta'eef galata guddaa qaba. Siftuu alagaafira hundee kushatii kanumiyaa yahaangafee sirna waadaba kan dimookiraasii addunyaa kana rabbi. Kanaaf isaaniif ani galata guddaadhaan qaba. Warrumti kaanillee akkaataa kanaan otootti deemanii lammiin namni beekes ta'uu danda'a otoo hin beekin yakka raawwatee gara mana sirreessaa dhufa. Erga mana sirreessaa immoo dhufee baratee lammii oomishaa ta'ee sammuunsaa qaroomee gara hawaasaatti yoo deebi'e nageenyaan hawaasa faana jiraachuudhaaf misooma keessatti qooda fudhachuudhaaf gahee guddaa qaba waan ta'eef kolleejjiin Giloobaal fakkeenya guddaa qaamolee kaaniifillee ta'ee qaamolee kan biraatiifillee dhaabbilee biraatiifillee ta'ee waan guddaa hojjete waan ta'eef galata guddaa qabu. Kantiibaan magaalaa Amboos yaada kanarratti kennaniin kolleejjiin Giloobaal namooti mana amala sirreessaa keessa jiran amala isaanii sirreeffachaa baratanii jijjiiramanii hawaasatti akka makaman gochaa jiraachuu himu. Akkasumas itti aanaa kantiibaan bulchiinsa magaalaa Amboos obbo Ashannaa fi Ajjamaa kolleejjichi kolleejjii uummataatii jedhu. Inni kun waan addaati. Yeroo darbes bira darbes wanni ta'eera. Namoonni mana sirreessaa dhaqan amala geeddaratanii boru hawaasa keessa galu kana kalaqanii dhaqanii achi keessatti barsiisuun namni mana sirreessaa galee amala isaa jijjiirratee badii raawwate sana itti gaabbee boru deebi'ee immoo ennuu nama oomishaa ta'e nama biyya isaatti yaadu badii hojjete sana keessa akka deebi'uuf lammaffaa barumsa kennuun isaanii inni kun iddoo kaaniif illee muuxannoo ta'a waan ta'eef akka mana sirreessaa godina Shawaa Lixaan magaalaa Amboo keessa jirutti dhaqanichi keessatti barumsa kennuufi inni kunis hojii boonsaadha jenneeti kan fudhannu. Kanaaf kolleejjiin kun tattaaffinni hawaasa keessa galee hojjetu waan gaariidha. Akkasuma kolleejjoonni biraas jiru kan hojii gugurdaa hojjetanii adda durummaadhaan sochiin inni godhu galii argatu irraa gara uummataatti deebisanii waan hojjetaniif kolleejjii deeggaramee boru yoo bukkee dhaabbanne guddisne kanaan ol hawaasa kana hojjechuu danda'onneeti kan yaadnu. Qaamni achi keessaa hoogganus maal jedhus namoota dargaggoota namoota mul'ata gaarii qabanii namoota of otoo hin taane hawaasa kana jijjiirradhanii kaayyoo qabatanii ka'an waan ta'eef kolleejjii galata guddaa qabudha akka magaalaa keenyaatti. Bakka waamamanitti hojii misooma hojii hawaasummaa rakkoo uummataa kana haga humni isaanii danda'u duubatti hin jedhani waan ta'eef kolleejjii Giloobaal akka magaalaa keenyaatti baay'ee hin jaalannachaadha. Kolleejjiin Giloobaal kolleejjii uummataati. Kana hawaasni magaalaa keenyaa dhugaa baatudha. Kolleejjii hawaasa keessatti dhalate hawaasa keessatti guddachaa jiruu fi guyyaa guyyaan rakkoo uummata keenyaa hiikuu keessatti shoora olaanaa taphatu waan ta'eef maatii fi eebbifamtoota guyyaa har'aa kana fuuldura dhaabbadhee galata guddaa maqaa Qophii maqaa bulchiinsa magaalaa Ambootiin kolleejjii kanaaf galchuun barbaada. Aamlee naa kennaafi. Diinii kolleejjii Giloobaal kan ta'an obbo Darajjee Baqqalaa yaada laataniin hawaasi keenya nurraa fayyadamaa akka ta'uuf dinagdeen isaas akka jijjiiramu ni hojjennaa jedhu. Egaa wanti guddaan dhaabbanni barnoota olaanoo kan hawaasaa ta'uu nuti fakkeenyummaa gaarii argisiisaa jirra. Hawaasni nurraa fayyadamuu qaba. Yoo hawaasni keenya nurraa fayyadame nuyis fayyadamaa taana waan ta'eefi qaamni mootummaas qaamoleen hundi nu bukkee dhaabbachuu qabu kan jennu dhaamsa qabna. Irra caalaatti yeroo ammaa kana rakkoo baay'eetu jira hawaasa keessa. Diinagdeen hawaasa keenya baay'ee rukkutamaadha, baay'ee gadi bu'aadha. Carraa argannuun hawaasa keenya tajaajiluu qabna. Dhaabbileen nu fakkaatanillee carraa argataniin hawaasa isaanii tajaajiluu qabu kan jedhuun dhaamsa qaba. Kantiibaan bulchiinsa magaalichaas kolleejjichaaf waan barbaachisu gara fuulduraatti gochuuf mari'achaa akka jiran dubbatu. Ammammaatti waan isaan deeggarreen jiru kolleejjiin kun bakka argatee yoo mana kiraa keessaa bahee ijaarratee jedhe
kan mana kiraba susana debe magala kana fi investi goda wantaif isa kana fakka bulchin sa magala tetiyanna wanne sanga facha jiran isa jiru wantaif isa kana kolleji kana de garre investimenti kesa barnoni sa ulana da bakka barnota kulkulina kennu danda'ani fi jollechi omishani ba sankana ittiyadu akkam isa kana le akayadatti qamna chara kanaf amamatti wanne kana jennen injiru akayadatti wanjiruf grafunduratti iyalla jennet kanyar kollejjonni kanis barumsa kulkulina qabu kenna hoji tajajila hawasa hojjecha alonni kanis hoji ummatju akkadanda'u barsiisu akkaban amane jiru amsi qamnu kollejjonni hundu bakajiranet tokofa baru barsiisu keessatti qulqullinaan geggeessuudhaan lammaffaa dargaggoota baruu barsiisuu kanarratti hirmaachisan haala ittiin of jijjiiruu danda'an carraa hojii uummachuu danda'u yeroo baay'ee barataan keenya baratee tiyooriidhuma barataa lafarratti maalan buusan jedhu kanaaf eebbisiisuu barsiisuu qofa otoo hin taane akkamitti furtuu rakkoo furtuu hiyyumma akka ta'u kollejjiin hundu akka godhanii fi giloobaal immoo kanarratti bal'inaan isiin hojjeta. Dargaggoon kee mammagaalanii teetteeruu afroo muuxii zinaara shamarran kee babbareedina ilkeen aannanii wayaan hareera arjooma kee anugayyuu namarara akkam goree sirraa tura arjooma kee anugayyuu namarara. Akkam godhees ani kana booda kan narraa deegamu gara fuulduraatti kana caala cimee hojjedhe bu'aa olaanaaf hojjechuudha jechuudha. Kan immoo kan warri kana na laalanii duuba koo jiranis ana laalanii cimanii hojjetanii bakka kaayyoo isaanii akka gaan dhaamuuf hin barbaada jechuudha. Gara fuulduraatti mul'anni koochaadha. Akkuma kana digirii baradheen digiriidhaan immoo kana caala meedaaliyaa caala waancaa fudhadheen kana malees immoo maastarsii koo fudhadhee waancaa fudhadheen ogummaan argadheen immoo hawaasa koo. Amma dandeettii koo osoo loogiidhaan osoo hin ta'in kana malees immoo karaa dabarsan karaa sirrii fi karaa akka wajjechaa dhinnaan baradhee yoo nageetti waan keessa dabarsee waan jiru uummata koo gargaaruun barbaada jechaadha beekumsa qabutti fayyadame. Teessoon agaafannaan jeen Oromiyaa dhiiga lafeetiyyaa biyya abbaa kiyyaa ilmi abbaa malee hin dhalatu. Kana isa kana hunduu akka cimsanii hanqinni kolleejjotaa ijoollummaa barsiisuu maal qofa ta'uu hin taane akkamitti rakkoo hiikkachuu akka danda'an akkamitti carraa hojii uumuu akka danda'an akkuma biyyoota guddatanii sana waraqatuma dubbisnee qofa kan gallu ta'uu hin taane haala ittiin namni jijjiiramu yoo godhan gaariidha. Waliigalaan isinis dhaabbanni FIB kolleejjii kanas haala magaalaa kanaa jiru dhuftanii ilaaltanii yaada fudhachuu keessaniif galata isinii qabna. Kolleejjiin Giloobaal gara fuulduraattis jaallatamaa fi beekamtii uummata godina Shawaa Lixaa biratti argate kana fudhatee gara magaalota Oromiyaa kaanii fi magaalaa guddittii biyyattii Finfinneetti qaari'uuf Qophiitti jiraachuu dubbatu. Biraanchii babal'isuun jalqaba beezii as jiru kana jabeessine. Istaandardii gaarii ta'e asitti finne kana booda biraanchii bannannee waan yaadnee turree fi biraanchii banuu bara dhufan kana ilaalle magaalota Oromiyaa magaalaa sadan arfan tokko keessatti biraanchii hin jalqabna. Sadarkaa barnootaallee kana dura leeveliif digiriin ture amma maastarsiitti jalqabuudhaa fi ganna kana qophii xumuraa jirra fulbaana irraa kaasnee maastarsi pirogiraamiis hin jalqabna jechuudha. Egaa akka mul'ataatti akka kaayyootti nuti. Inni jalqabaa barnoota qulqulluu ta'ee dhaloota kanaaf kennuudha. Kolleejjiin kunis dhalootuma dhiyoo kanaan dhaloota qubee kanaan kan hundaa'edha. Kaayyoon keenya inni guddaan magaala keenya keessatti qofa miti godina qofatti miti akka biyyoolessaatti kolleejjii beekamaa akkasumas immoo akka gaanfa Afrikaatti kolleejjii beekamaa ta'e tokko humnee dhaloota taanuufillee dhaalchisuu barbaanna jennee kaanee jechaadha. Hojiiwwan tajaajila hawaasummaa kenninu kun hundi isaanii qorannoo irratti hundaa'eeti. Jalqaba riseerchii geggeessina. Riseerchii geggeessinu sana gara piroojektiitti jijjiirreeti tajaajila akkasii kanaa geggeessina. Kan hunda adda nu godhuyyuu fokkisiin keenya baay'inaan hojiiwwan qorannoo irratti hojiiwwan qulqullina barnootaa irratti baay'inaan xiyyeeffanneeti kan jirru. Kunimmoo
amma bua bua wana magal mesaji rokana bayi na barata awas ni lubuk kira pencajira sana sana kerana sun wan majuru awan TV xiyyeeffannoo addaa koolleejii Giloobaal. Dhugaa dubbachuudhaaf fecha jalqabannaa dhufeeni koolleejiin Giloobaal akkas keessa jiru hin beekuun ture. Jechaan akka carraan digirii maaf hin baranne aaree dhufe sadhannaan akkas akka sanaan jettee Giloobaalitti hin galmaa'e. Dhugaa dubbachuuf Giloobaalii jechuun hin beeku. Dhugaa dubbachuuf dura hin beeku jechaadha. Barumsa qulqullinaa kan kennu ibsuun danda'uuni Giloobaaliin barumsa jechaadha. Amma qarshiidhaan miti hin barannu jechaadha. Meekaappii 12 hanga galgala keessaa sa'aatii 2 illee aarsaa yeroo isaanii taasisan yeroo itti nu barsiisan jiru jecha Giloobaalii. Egaa akka karoora yeroo dhiyoo keessatti Waaqayyo nu gargaaree hamma godina Shawaa Lixaa keessatti eegallee asitti hundee keenya cimsanneerra. Hawaasni kun nu bukkee dhaabbateera. Gara magaalaa guddittii keenyaatti illee gara Finfinneetti ol dhufuu iyyaanna. Gara Hulataatti asii olii bahuu hin dandeenya. Gara Dakaatti gara dhiyaatti immoo gara Naqqamteettis. Niyaanna kanaafuu magaalee Oromiyaa hanga danda'ame hunda isaanii keessatti godinoota hunda isaanii keessatti yeroo dheeggata malee akka isaan qaqqabnu abdii guddaa qabna jechaadha karoora qabnu. Hayyegaa daawwattoota keenya turtii mooraa koolleejii Giloobaal keessatti taasisaa turreen waa guddaa barattaniittu jedhee yaada. Koolleejiin Giloobaal egaa magaalaa Ambootti kan hundeeffame waggoota 3 lakkoofse kana keessatti hojiiwwan baruu barsiisuu cinatti hojiiwwan hawaasummaa tajaajila hawaasummaa irratti xiyyeeffatan hedduu hojjechuudhaan koolleejii umurii isaa xiqqoo kana keessatti hawaasa magaalichaaf naannoo ishee keessatti jaallatama guddaa argateedha. Gama baruu fi barsiisuutiin ammoo koolleejii maateriyaalii guutuu ta'een hamma humna isaatiitti socho'ee barattoota isaa qulqullinaan bobbaasee tajaajila hawaasaatiif kennaa jirudha koolleejiin Giloobaalii. Egaa koolleejiin kun magaalaa kana keessa duwwaa otoo hin taane gara magaalota Oromiyaa kaanillee adeemuudhaan barumsa qulqullina qabu kan hawaasi irraa tajaajilamuu danda'u kennuudhaaf mul'ata guddaa qabatee jira. Oromiyaa, Itoophiyaa akkasumas immoo gara Afrikaatti illee ce'ee akkuma maqaa isaatii koolleejii jabaa ta'uudhaaf mul'ata guddaa qabatee jiru. Kanaatiin ka'umsi koolleejii kanaa yookaas tattaaffiin inni taasisaa jiru ragaa guddaa akka ta'e ija keenyaan argineerra. Isiniinis daawwachiisuudhaaf yaaldeetti kan nuti jirru. Hundumaa caalaa immoo irra jireessaan mooraa mana sirreessaa godina Shawaa Lixaa kan magaalaa Amboo keessatti argamu kan artistii Haacaaluu Hundeessaatiin eegalame keessatti seenuudhaan dargaggoota achi keessa jiran barsiisuu irratti sadarkaa gadiitii kaasee jechuudha. Sadarkaa digiriitiinillee barumsa tolaa barsiisuudhaan koolleejii fakkeenyummaa guddaa argisiiseedha. Yuunivarsiitota koolleejiiwwan kaaniifillee fakkeenya ta'uu hamma danda'utti jechuudha. Koolleejiin kun gaa fakkeenyummaa guddaa hamma kana ga'u qabaachuusaa kan isa dandeesse qubee jenereeshinii yookaas immoo dhaloota qubeetiin hundeeffamuun isaa hawaasi kun maal jaallata, maal barbaada, hawaasi kun rakkoon isaa maal isa jedhu dhalootii koolleejii kana hundeessan warra keessaa dhalata waan ta'eef salphaatti hubachuudhaan alaa gadi ba'anii mooraa keessaa gadi ba'anii kilaasii keessaa gadi ba'anii gara hawaasa keessa seenuudhaan hawaasa kana tajaajilaa ijoollee isaa immoo barsiisaa koolleejii gara fuulduraatti imalaa jirudha. Isinis egaa koolleejii kanatti tajaajilamaa warri naannoo ishee jirtanis warri fagoo jirtan immoo dhufaa jirraa isiniin jechaa jiru. FIB'n turtii mooraa kana keessatti taasifne kan hangammaatti isin daawwachiifnedha. Nu waliin turuu keessanii fi galanni keenya guddaadha. Seenaa lammii ogummaa teeknikaatiin nafaana ture. Animmoo Daniel Tasfaayiti qophii keenya xumureerraa FIB'n qophiinsaa garuutti fufee jira. Daawwadhaa. Nagatti.